Hudduu dhalaa jawwaala keessa kaatee deema ustaaz Muhammad Bayaan. Akkamitti hudduu dhalaa ustaaza aboo jaartii qabdaa barate. Intala dheengadda fuutee barate. Gurbaa soddaati barate intala dhalte. Warri soddaa keetii si ilaalaa jirani. Dheengadda gaafaati fuutu. Maal siin jaanii intala si jalaa fudhatan ustaaz Muhammad Bayaan. Gaafaati fuutu maal jaanii intala si jalaa fudhatan. Si wajjin jiran siin beekanii. Akkam jaanii intala si jalaa fuudhanii intala san lammaffaa deebitee fuute. Warri si jalaa fudhatee gurbaan kun maraataa baalage jedhanii miyyoon si jala deemtee bar miyyoo warra isaanii darbitee si jala deemte. Arra miyyoo qalee sii jecha warra isaanii darbitee si jala deemtee si heerumte san kabaja maaliif dhabdaaf? Kabaja maaliif dhabdaaf ati nama guddaadha. Ati nama sheekaati. Nama islaamaati. Hay namni islaamaa akkamiin waan akkanaa godha? Namni ustaaza jedhanii ija godhatanii deeman. Akkamiin waan akkanaa dalaga ustaaz moo bayaan? Yaa giiftara Oromoo, yaa giiftara Islaama hin jettan. Maqaa Islaamummaa qabdan. Keessaafuu giiftaroonni Harargee dhaggeeffadhaa. Keessaafuu giiftaroonni Harargee dhaggeeffadhaa. Ustaaz Muhammad Bayaanii dheeyxee ililii kan ta'e taanaan. Salaam alaikum anaaf isin gidduutti. Anaaf isin gidduu salaam alaikum. Sababaa Ustaaz Muhammad Bayaaniin asirraa geema taphachuu dhiiseen. Salaam alaikum hin taphadhu geema. Sadaqaa ililii takan kadhadhu. Haram na haa godhu. Haram natti haa godhu. Na dhagaye. Ustaaz Muhammad Bayaan. Isinii galee akkamitti namni sheekaa guddaan miyyoota naa wajjin taphachuu hin dhiisu yoo na dabamneef. Taphachuu hin dhiisu wajjin Ustaaz Muhammad Bayaan. Taphachuu hin dhiiftu wajjin yoo isin siin adabamne taphachuu hin dhiiftu wajjin. Okay si adabamuu dhiiftee biraa baateen deemtu. Namni biraa kan wajjin taphattu hin jiru. Kokkofaltee miciyyoon tun waan isii si godhu jirtu hin gartooti. Sesseeyitee mee afaan tokko hamaan isii keessaa ba'ee afaan tokko hamaan mana afaan haadha baatee keessaa ba'ee jaahilaa bar miyyoon tun hin salaattu. Obboleesso salaatan qabdu, ibaadaan qabdu, rabbi sodaan qabdu, nama sodaan qabdu, kabajaan qabdu. Sheemiin si qabuu dhiiftee jirti. Ustaaz Muhammad Bayaan amma milishaan dhuftee mana hidhaa geessuu qabdi. Dhuguma mootummaa yoo milishaan dhugaa jiraatte Itoophiyaa keessa milishaan rabbi sodaattu yoo jiraatte milishaan islaamaa yoo jiraatte Ustaaz Muhammad Bayaan amma mana hararsanii deeytee fuudhuu qabdi. Torbaan tokko keessa Ustaaz Muhammad Bayaan yoo milishaan hudduu keessa dhiitaa mana hidhaa geessuu baatte wallaahi wabillaahi hararsan keessaas namni diqaalaadhaa jira. Awwadaa isan keessaas namni hin jiru. Jaahila akka isaatii jira. Baalagee akka isaatii jira. Harar san keessa yoo amma sa'aatii kana Ustaaz Muhammad Bayaan fuudhamee hidhamuu baate gaafa dheengadda hidhame akkasitti let's go jee harka kannee adabatee ta'aa ture bara. Adabatee ta'aa ture bara. Gaafa hidhame dheengadda. Hay maali baalagummaan hangana geesse Ustaaz Muhammad Bayaanati. Anna nyaate kabaja namaa. Akkami kabaja ummata dila kanaa dhabdu Ustaaz Muhammad Bayaan rabbi sodaadhu. Kabaja ummata islaamaa kana akkami dhabde? Aboo Shii Amiin Ibroo akkami kabajuu dhabde? Shee Amiin Ibroo akkami si duraa mul'atuu dhabe ummata obboleessa kiyya? Shee Muusaa Su'aala akkami si duraa mul'atuu dhabe? Shee Usmaan Durrii akkami si duraa mul'atuu dhabe? Obboleessa kiyya rabbi sodaadhu. Shee Jamaal Aliyyii arkuu akkamitti dadhabde? Isaan keessa teessee akkamitti maqaa isaaniitti waan akkanaa gootati? Dhalataa achi dhalate taate akkamii waan akkanaa goota obboleessoo? Diin qabaachaa. Eenyu adeeroo kiyya salaam alaikum hundi keessa. Wanni boo'ichaa kana hin godhinaa bareedaa miti. Waan boo'ichaa kana dhiisaa. Copy link godhaa boo'inaa jalatti copy link godhaa. Yoonii fi warri gartee akka ustaazaa as jala boocha malee copy link godhi mana. Waan biraa dhiisaa copy link bichaa godhaa mana. Dubbadhu injiinar. Nagaa qabdaa. Nagaa nagaa galata rabbi. Adeeroo kiyya galatoomii jaluma kana isii teenyaa hundi keessanuu galatoomaadha. To be honest waan safuudha. An waan jecha lamaan jaanallee darbini dhiifama. Adeeroo kiyya isinirraan bu'aa. Laal jala kana teenyee isin eeyne isin laalla. Nuti harreen chaajaan gurri tokkeetti Oromoon. Kutaalee Oromoo kutaa 11 keessaa hedduu wanni safuun gayyaatu kutuma keenya kana adeero. Qaanyiidha. Amma gurbaan kuni sheeka jettan. Rakkina inni qabu hin beekne isin. Isinummaan dhiheessuu miidiyaa warri miidiyaa fayyadamu hedduu isa kana dhiheessitan. Silaa isinummaanuu dura manarraa isin akka Harargetti silaa isa kana gorsitanii hagana sadarkaa kana hin ga'uu ture. Gurbaan kun dhukkubsataadha tan duraa. Dhukkuba autism jaan qaba. Autism jetti faranjiin. Nama dhukkubsataa. Namni dhukkubsataan biyya amma faranjii kanatti nama akkasaa namaa isa eega. Maallaqa itti fudhata. Bakka lolaan geessan. Bakka rabshaan geessan yoo daqiiqaa takka waqti rabshaan ni jee dhiigni isaa ni ka'a. Sammuun, brain is not working as a normal brain. Brainiin isaa it's not working as a normal brain other one. So wanni isin irra jiru isinummaan kunu amma dura gaaf tokko jecha tokko siin jeetiin naan lolta adeeroo wanni inni siin jee waan biraatiif miti. Hedduu arraba waan bareedaa dalagu jirta. Ammoo number one isini amma shamarran keenyalleen kan Harargee kan xiqqoo sammuu sha'u jette intalti ilmi namaa kan haadha abbaa qabu dirree bakka tana dhufee hudduu isaatii fi qaanyii isaan fidu. Kana wallaaltan isiniin miidiyaa dhiyeessu. Amma micoo ijoollee takka ta biyya Araba Somaalee jirtu micoo bareedduu takka dabbaal gurbaan jala kennii guyyaa fidee huccuu baafadhu, dabbaa ol qabi, gaqqabi, as qabi, micoo bareedina akkas bareeddu ta sammuun isii dhukkubsatte intalti dhalaa takka ta fayyaa qabdu tasuma qaama sii akkana garsiisuu dhiisi tafasii takka garsiisuu hin dandeessu. Wanni isin wallaaltan isinuu namni kun maal akka maaf akkana tahaa dhukkubsataadha. Kana hunda dura isin dhiifama wajjin adeeroo waan bareedaa irra jirta. Arrarraa boodaa ittiin deebitanii waan akkasii isinuu dhiheessuun yakka guddaadha. Maaliif jennaan dura isinirraa eegala, ifirraa eegala osoo kutaa biraa hin dheeyne. Amma gurbaan kun quraanaan kakata. Hundumaarree jaa amantii rabbiitiin taphata. Dhukkubsataadha. Nama kana gargaaruu yoo taate ni gargaara karaa seeraatiin. Miidiyaa irraa ugguruu yoo obboleessa qabaate, yoo nama hojii dhalate qabaate, maqaa kutaa guutuu arrabse, maqaa islaamaa arrabsu jirtan, maqaa ummata Oromoo hundaa badee jira. Gurbaan kun namoonni akkasaa hedduun isiniin miidiyaa qabdanilleen yoo 2003 namni tokko isinii dhufe follower harkattan itti fuftanii ol qabi qaqqabi jechuu irraa dhiiftanii dhiisuu isinirra jiraata. Isinillee nama kana ugguruu isaaf ol baasuu dhabuu. Amma micoo takkaa jira Somaalee 100,000,000 qabdi. Takkaa qaamasii namni harka hin jiru. Takkaa namni waan firraa fuudhuu dhiisii hotteesii harka hin jiru. Maaliif 100,000,000 takka geesse? Adabaa fi naamusa. Bar follower adeeroo kara biraatiinis numa harkatan. Waan adda addaa fidanii waan amma akkanatti waan bareedaa dubbatte kanatti nama 2000 silaa laala. Amma waan fokkotaa fidde immoo namni tokko sin laalu suma dheeysa malee maqaan keetillee badee ilaa zalaalam yoo sii dabartellee abaddan wanni kun si jala deema. Amma ijoollee dubraa babbareedduu teenya ta waan safuu asirratti daleeytu amata 20 amata 50 maqaan kun irraan hafu. Ilmoo dhalta, ijoollee harkatta, hegeree kee maal yaadde? Arra follower harkachuuf, leenca tokko harkachuuf, followeraan barbaaduuf bar hegeree kee gubde bar safuudha. Gabaabdutti waan inni isiniin juu isinii ijoollee Harargee kuni wallaahi nu qaanfachiiftanii jirtan. Isinuma jala teenya isiniin ol baaftan kanallee mee dura if gorsaa. Ibsaa kiyya ibsaa jaalalaa obboleessoo adeeroo siifii gurbaan dabbaal ju'un please mee gorfamaa. Ijoollee teenya badduu yoo agartan ta waan safuu gaffidu tana dubroo shamarran naamusa itti godhuu, ugguruu dhoorkuu, ol baasuu dhoorkuu isinii mataa keessan irraa eegalaa kanatti sossoohaa. Gurbaan namoota akkasaa kana wajjin miidiyaa irraa lallabu ka waan amantiidhaan wal falamu ostaatonni waan safuu haasawu hundi kutuma Harargee tokko maatee mee kutaa biraa harkaa intala dhalaa kutaa biraarraa hudduusii ol qabdu gaqqabdu kanaan kabajuu agartanii jirtanii kanallee dhiifama naa godhaadha. Asirratti irraa gabaabbadha. Gurbaa kana mana miidiyaa kana waan jamurraa yoo nama hojii dhalate qabaate irraa ugguruu. Nama dhukkubsataadha namni kun, autismii qaba. Kana beektanii ugguruu qabdanii jaa. Dhiifamallee naa godhaa niin aare hedduu safuu nu dhagahame isin irraa hin gabbu. Ana buusi nama biraa ol baafadhu haganumaaf hin ol bee adeeroo salaam alaikum. Galatooma, ulfaadhu. Ulfaadhu. Tifoo fi bareeddu. Tifoo faa tokko tokko jara hodha sabboona. Boona maali? Dubbatin. Okay, boona maali dubbadhu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uummata keenya baga naga jiraattan. Dhugaa yoo dubbanne wanti jaalibsaan dubbate ooma jiraati. Maraataallee ta'u gaariillee ta'u nama ofii irraa dubbachuun, nama ofii faarsuun, nama ofii yoo inni balleesse.